Sammuu kanatti kan ergamu amma maqaa Gooftaa Yesuusiin hafuura hamaan kun kan rukutame ta'e። አሜን። በኢየሱስ ስም በዚህ ሰዓት የተመታ ሁኑ። አሜን። ይሄ ክፉ መንፈስ ትግል በኢየሱስ ስም፣ በኢየሱስ ስም በፀጉርሽ ላይ ተሰ sammuu kee irratti, rifeensa kee irratti kan hojjetu maqaa Gooftaa Yesuusiin sirraa cabeera. Ameen. Cabeera nama kanarraa. Ameen. Maqaa Yesuusiin ammaa kaasii amma bara baraatti nagaan Waaqayyoo sitti deebi'eera. Ameen. Nagaan Kiristoos irratti ta'eera. Ameen. Fayyinni sii ta'eera maqaa Yesuusiin. Mee Waaqayyoon galateeffadhaafi nama kanarraa hin dhaayite Waaqayyoon haleluuyaa. Ila Waaqayyo nama kanarraa sa'aatii kana ila ati dhugaa baataa annan dubbadha waan Waaqayyoon na argisiisu jira. Karadha warri kana ila Waaqayyo fayyisuudhaan nu gidduu jira. Akka ati maraattuudhaan, akka ati nagaan arganne, fayyaan arganne, dhukkuba gadameessa kee qabeessi akka ati cannaqamtu godhuudhaa kan Waaqa sirraa hiikeen. Sammuu kee nyaatee kan si rakkisu, sirratti xirii baafate kana Waaqa sirraa kaaseera. አሜን። Mee Waaqayyoon galateeffadhu. Ilaa, Yesuus geetaa torbee kanaa kaastee amma torbee 3 gidduutti Waaqa ulfina maqaa isaatiin amma ta'e waan ati hin beekne waamichi tokko sii ta'a. Waaqayyo waan harka kee keessa galchee Waaqayyoon dhuftee galateef hojii sii kennamu jira. Hojii argatteetta jedhaan hime. Hojii argatteetta jedhaan hime. Waamamteetta jedhaani. Dhuftee dhugaa baata ishii asii guyyaa isaa qabachuu gadi. Yesuus gooftaadha. Maqaan isaa galateeffamu, Waaqa galateeffadhaaf. Amiin jedhimee. Ilaa, waan dudduuba keetii caacis irratti nyaatutu jira. Waan si ajjeesuu barbaadu, xiyya fudhatee si hordofu, Waaqayyo saatii kana kaasee sirraa kaaseera. Hafuura sirratti hojjetamee jiru. Ati amma dhaqxeetti gaafa wanta tokko bukkee dhaabattu, kan kooti jettee gaafa hidhattee bukkee dhaabattu, maqaa gara biriitii irratti kaafamee jira. Achi kaatee ammas deemtee iddoo tokko ammas deemtee dhaqxee bukkee dhaabattu, ammas namadda si dursee dhaqee eebba kee fudhata. Isa si dursee eebba kee yeroo hundumaa fudhachuudhaa ka'ee jedhe Waaqayyo. Dura keetii kaaseera. Dura keetii kaaseera siin jedhama. Haleluuyaa. Waan itti cannaqamtee, waan keessi keetti dhibamaa jiru sana Waaqayyo guutuu si godheera. Amanu. Amanu, Waaqayyoon godha. Waan harki kee qabuu dadhabe hin qabata. Waan itti wal qunnamuu dadhabdee jiru. Ameen, haleluuyaa. Waaqayyo ittiin wal qunnamteetta siin jedhama. Ameen, haleluuyaa. በኢየሱስ ስም keessi nama kanaa gaddaadha naan jedha Waaqayyo. Gadda kee Waaqayyo fayyiseera. Lamu boo'uun hin jiru. Maqaa Yesuusiin, haleluuyaa. Waaqayyo ulfina isaatiin, Yesuus gooftaa. Waan waggaa baay'ee dadhabee dhime. Waan waggaa baay'ee dadhabe. Torbee kana keessa Torbee kana keessa dhufee dhufee anaan wal simateera. Anaan wal simateera. Galateeffadhaa fi Waaqayyo. Hafuurri torbee kana barattootatti ergamee jiru. Daa'imoota kana akka isaan nagaan argan ijaa ba'uudhaan ergame, dhaloota ijaa ba'uudhaan ergamee jiru. ትውልድን ሊበቀል የተነሳ ክፉ መንፈስ በኢየሱስ ስም እጸልያለሁ። በኢየሱስ ስም ሰላም ይሆንላቸው። Nagaan isaaniif haa ta'u። Nagaan isaaniif haa ta'u። ሰላም ይሆንላቸው በኢየሱስ ስም። እግዚአብሔር የነገረኝ ነገር ይሻል። ኢየሱስ ጌታ ነው። አንቺ ያለሽን ነገር ልጅሽን ይህ ልጅ ከእሷ ቀምተን እና ሌላ ቦታ እናስደብቃለን። ያለችውን ሁሉ ዘርፈን ደግሞ ባዶ እናደርጋለን። ባለሽ ቦታ ወይም ያለሽን ዕቃ እናቃጥላለን የሚሉ የተመካከሩ ክፉዎች አሉ። ኢየሱስ ጌታ ነው። ይህ ክፉ ምክር ነው። አሁን ባለሽ ዙሪያ ኢየሱስ ጌታ ነው። እኔ ሰው እከሌ አይደለም። ባለሽ ዙሪያ የሆነ ጸብ አለ። እየሳቁ ነገር ሊያበላሹ በዚህ ሳምንት ተዘጋጅተው ያሉ እግዚአብሔር አፈረሰ። አሜን። ተገለበጠ በኢየሱስ ስም። ልጅሽ አይሞትም በኢየሱስ ስም። ደሟ ይፈሳል፣ እንገላታል፣ እናጠፋለን ያለ በኢየሱስ ስም አፈሩ። Waaqayyoon galateeffadhaa. በዚህ ሳምንት ወይም ነገ ሳምንት ሳይሞላ የሆነ ምልክት ታለች፣ መጥተሽ ትመሰክራለች። ሃሌሉያ። አሁን የሆነ ወጀብ አለ በአንቺ ዙሪያ፣ ሁከት አለ፣ ተደብቆ ያለ ወደ አንቺ የሚመላለሳል፣ ቂም ይዞ ያለ እግዚአብሔር አፈርሶ አሸንፈሻል። እግዚአብሔር የታመነ፣ እግዚአብሔር የታመነ አያፍርም። ሃሌሉያ። እህታችን እምነቷ እግዚአብሔር ስለሆነ ክፉ አገኛትም፣ ሞት አገኛትም። ለቅሶ ወደ ቤቷ አይገባም። ለቅሶ ወደ ቤትሽ አይገባም በሉ። አሜን። ለቅሶ ወደ ቤትሽ አይገባም። ልጅሽ አይሞትም በሉ። ምን እንፈራለን? ከሞት የሚያድን እግዚአብሔር ብቻ ነው። ያድናል። እግዚአብሔር ስሙ የተመሰገነ ይሁን። አለ ሃሌሉያ። ቁጭ በይና በዚህ ሳምንት በምስክርነት ትመጣለች። ሃሌሉያ። ቁጭ በይ። ኢየሱስ ጌታ ነው። አለ ሃሌሉያ። ያድናል። የዳሜ በኢየሱስ ስም ወደቀ። በኢየሱስ ስም ወደቀ። አትዘረፍም በሉ። ቤት የሚጠብቅ እግዚአብሔር ነው በሉ። ሃሌሉያ። ሌባ መንፈስ በዙሪያችሁ አይቀመጥም፣ አይቀመጥም በሉ። ኢየሱስ ስም አይቀመጥም። Ilaa nama Waaqayyoo, waan qophaa'ee jirutu jira. Waan qophaa'e kana waan gaddisiisu warri Waaqayyoon amanatan nun oolu. Waaqayyo si oolcheera siin jedha. Naannuma keetti gidduu kana har'a bor keessaa waa fuudhu, waa balleessuu qophaa'anii jiru. Si baqqaluun qophaa'anii jiru. Waaqayyo walii walii isaanii wal nyaachisee dhuftee dhugaa baasa si jedha. Dhuftee dhugaa baasa. Dhuftee dhugaa baasa. Dhuftee dhugaa baasa jedhaani. Haleluuyaa. Waaqayyoon galateeffadhaa. Yesuus harkaa baay'ee namichi kun Waaqayyoon amanatee harkaa baay'ee. Waaqayyoon amanatee harkaa baay'ee. Harkaan baay'ee jedhe. Yesuus ጌታ ነው። Harkaa baay'ee namni kun. Diina harkaa si baase Waaqayyo. Diina harkaa si baasee reeti Waaqayyo. Ameen. Amma wanaatti isa si rakkise. Yesuus gooftaadha. Amma wanaatti akka ati hin fiinne kan si godhe. Amma wanaatti akka ati hin fudhanne isa si godhe san Waaqayyo amma harkaa si baasee reeti. Amma yeroo kan ta'e Yesuus gooftaadha. Amma yeroo kan godhe. Amma abbaan danqaraa immoo dhufee isa si danqare sirraa danqare. Asiin iddoo ba'a. Asiin iddoo ba'a. Isa dudduuba kee iddoo ba'a. Amma fiiguudha. Fudhachuudha. Amma yeroo sii kenname lafa hidhatte hundumaa simatamu. Simatamu. Simatameera dhimi. Simatameera. Haleluuyaa. Simatamtee kanaan wanti karaarra si dura dhaabata. Amma gara hojiitti si jijjiirame. Waan baay'ee waa sadii jedhamu waan itti barreessite. Amma hiriira qabate. Yeroo ganaa yeroo Yesuus gooftaan. Waamameera. Waamameera. Barbaadameera. Barbaadameera. Maaliif jedha? Hojii sadii hojjetee jira. Hojiirra ari'amee jira. Yesuus gooftaan. Amma barbaadamuu kee ga'e jedhaanii ga'a. Amma barbaadamuu kee ga'e. Inni si danqara baan amma maal goote meeqa? Bifa manaa godhaa. Ittiin uffisa. Itti uffisee inni kaan inni argateera. Ameen. Yaadina. Uffanni abbayeera jiru. Uffannee abbayeera. Ameen. Waaqa dhugaa kee duwwaa barbaada. Ameen. Du'a si oolche Waaqa. Ameen. Maa du'a. Ameen. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Sii ta'eera maqaa Yesuus. Ameen. Inni si rakkise immoo sirraa ba'e. Ameen. Yesuus gooftaa. Amantiidhaan goona. Abbaan amanee fudhate fudhatee fayyu. Ameen. Maqaa Waaqayyoo galateeffatu. Ameen. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Abbaan amanee. Yesuus gooftaa. Ameen. Mee akkana isin akkana godhaa. Kana si dhibee bal'ifattuuma. Bal'isti. ወደዚህ Haleluuyaa. Ameen. Sababa Waaqayyoon እግዚአብሔርን ሲላምን በልስ እግዚአብሔርን ስላመነ ቦታ ሰፋ። ቦታ ሰፋ። Ameen. አሜን። እግዚአብሔር ያመነ እምነቱን እግዚአብሔር የሆነ የተባረከ እግዚአብሔር ደግሞ ቦታ ሰፋ ቦታ ሰጠ። Ameen. Ameen. ሰፋች። Ameen. Isaa ነው። ሰፋ። Ameen. bal'annee dhaame. Haleluuyaa. Akkasitti bal'ise. Ameen. Ameen. ያንተ ቦታ ሰፊ። Ameen. Sitti bal'ateera. Sitti bal'ateera. Sitti bal'ateera. Haleluuyaa. Bal'attaniitu. Maqaa Yesuusiin ሰፊ ሆኖላቸው። Sitti bal'ateera. Ameen. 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 Ilaa Waaqayyo asirraas. Ameen. Ilaa asirraas hin kaasa. Ameen. Asirraas hin kaasa. Ameen. Achirra ከዛም አነሳ። Ameen. ከዛም አነሳ። Ameen. እምነቱ የሆነ እግዚአብሔር ነው። እግዚአብሔር የታመኑ ልጆች ደግሞ ቀሩ እዛ። Ameen. Ameen. Dhaabatteetti si hambiseera Waaqayyo. Ameen. Eebbaan si hambiseera. Eebba sabaatti hafteetta. Haleluuyaa. Yesuus yaadina. Maqaan gatu gaafa Waaqayyoon ijoolleedhaaf Waaqayyoon kadhan. Mucaa kanatti iyyuu daandii tokkotu jira. Daandiitu dura mucaa kanaatii saaqamaa. In saaqamaa ifa akka ampuulii irratti feeti. Mucaan kuni bakkuma deeme hundumaatti karaan dura sassaaqamee karuma inni deemutti ifti ta'ee jiru Waaqayyoon na argisiise. Waaqayyoon na dibeera nan dubbadha ergaa kana. Ergaa kana dubbachuutti isin qabadhaa maatiin boru waan Waaqayyo godhutu jira. Waaqayyo waldaa kana keessatti waan baay'ee dubbatee Waaqayyo fiixaan baaseera. Haleluuyaa. Ayyaanni Waaqayyo hunduma keessan irra jira. Mucaa kanaa deemee bakka hundumaatti ifa immoo deebi'ee ifti kun isumaan gara ifa mucaa kanaatti namoonni baay'ee lallabamaa ayyaanni Waaqayyoo mucaa kanarraa dinqiin immoo hojjetu Waaqayyo maqaa Yesuusiin akkanas godhime naan jedhu Waaqayyo. Namaatiin hin beekanu lolli jira. Dhaloota mucaa kanaa irratti diinni baay'ee lola akka mucaan kuni mucaa Waaqayyo maal isinitti himee beeka waa'ee mucaa kanaa takka maatiin mee natti hima. Na dhaggeeffachaa hin jirtanii asin jirtanuu na bira. Wal gaafachaa jirra. Karaatti uumamu wanti hin ka'iin hin turu. Diinni wanti inni hin qopheessin hin jiru. Mucaan immoo dingatuma dhalata. Haleluuyaa. Yesuus gooftaadha. Kanaaf dhalootuma isaatii kaasee wanti isa danqu hin turre. Ameen. Eebban godha Waaqayyo. Eebban godha Waaqayyo mucaa kana. Mucaan kun mucaa eebbifamaadha jedhame. Ayyaanatu irra jira jedha irratti dubbadha. Hin barbaadama jedha. Haleluuyaa. Addunyaa barbaada jedhame. Elaa mucuma kanaanii ergaa gara maatii kanaatti achi deebisa. Sin boqochiisa jedhe Waaqni. Iddoo ati itti teessee na galateeffattu sii kenneera jedha Waaqayyo. Hin barbaadamta jedha Waaqayyo. Ijoolleen nama kanaa, ijoolleen maatii kanaa akka loltuun bakka bakkatti deemee iddoo tokko bilisoomsuudhaaf ka'ee adeemutti bakka hundumaatti faca'anii yommuu hojii Waaqayyoo ittiin hojjetamu na argisiisa. Waaqayyo sin eebbiseera jedhaan hime. Mee waa'ee mucaa kanaa Waaqayyoon galateeffadhaa. Mucaan ammayyuu beekumsi isaa, beekumsi mucaa kanaa guddaadha. Ijoollee keessan irra ayyaanatu jira. Ayyaanni beekumsa keenya. Ayyaanni karaa jira, maqaan isaa galateeffamu. Mee Waaqayyoon galateeffadhaa.